Muhammad Tawfiq Rabbi nuuf fide. Lafa tola fee baga gammaddee baga gammaddee. Muhammad Tawfiq Rabbi nuuf fide. Baara ilmi Rabbi nuuf fide. Muhammad Tawfiq Rabbi nuuf fide. Sheekh keenya qaaliif gaarii, barsiisaa keenya, abbaa keenya Sheekh Muhammad Tawfiq Rabbi nuu fidee, galanni Rabbiif haa ta'u. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Shamarran keenya, aayyota keenya, hawwan keenya kan maaddaa Araashii magaalaa Laangee fi naannoo magaalaa Laangee yookaan baadiyyaalee naannoo Laangee kanarraan tana bakka kanatti ol geessan mara keessanuu, miila deemtanii dhuftaniin ajrii Rabbi isinii haa katabu. Aamin jaa. Ani agabaaraa hedduun dubbadhu, akka nama asitti wanni hin dhaammadhu irra deddeebi'ee yeroo maraa. Allahu Akbar! Keenya Sheekh Ahmad Najjaash, takbir! Allahu Akbar! Biyya Sheekh keenya nu teessisaa. Kana jechaadha, magaalaa teenyaas ta'e hawaasa naannoo tanaatis ta'e nama hedduu dhaamsa isin dhaammatuu deema. Daawaadha har'a guyyaan kan maaddaa araashiidhaati. Maaddaan araashii maaddaa diini moo akkam isa? Maaddaa diinii mi? Maaddaa afooshaa diini kaa. Gandan akkanumaa mi? Diina irraan tana bakka tana irratti isinitti himuu yaanu diinaarii dhiyoo tana dhufee miti. Diin kun diinuma kalee qabnu sani. Islaamummaan islaamummaa duratti qabnu sani. Islaamummaa teenya san barannee, waan baranne san hojitti hiikaa akka deemnu nutti dhaamuu deeman. Ni qeeballa moo qeebalu? Isin kana keessaanii ilmaan barsiisuu jirraa bara. Nama hedduu isin kana keessa jira haganaa mul'achuu taa'u kana bokkanaan. Isiniitu haadha Maammadi. Isiniitu haadha Ahmadi. Nama hedduutu isin kana duubaan ganaa as deema. Isin kana barsiisuun dhaloota dhufu jenereeshinii barsiisuudha jechuu isin dhaammatanii, ni qeebaltan moo qeebaltan? Allahu Akbar! Jabaannee baratuu qabna diin islaamii. Barnoota nu dhaamaa jirti ulamaanii. Barnootaan malatti naman taa'u namni. Xiyyeeffannaa guddootiin barachuu qabni. Yaa Rabbi, kanniif jannata keessan hayyoota diinii. Yaa Rabbi, kanniif firdawsi keessan shamarran diinii. Yaa Rabbi, kanniif jannata keessan hawwan diinii. Suma faarfamaa laka alhamdu yaa Rabbi oltee nuti diin dhabuuf dura duubiyaa tanaan nuti. Arra hawwanii fi shamarranii diin kee barachuuf asii wal gee. Yaa Rabbi, kanniif jannata keessan warra diinumaaf asii wal gee. Sagantaan kiyyalleen asumattiin goolabaa. Barnoota irra barachaa jirtan kana ganda keessatti akkatti daleeydan, sirna fuudhaa heerumaa irratti, aadaa irratti, dhaamsa ulamaan asii isin dhaammattu. Asuma masgiida raamaan kana dhiiftanii kan galleen jaa taate moo taate? Taate jaa kaa gandan. Waan akkas akkasii sanii ni dhiiftanii mi? An afaan warra asiiti, waan asii san afaan ni beeka. Waan san ni dhiiftanii mi? Shari'aa keenya akkuma irra uffattan kanatti uffata kanaas walumaan galaa, walumaan boonaa, walumaan jiraadhaa jedha. Billahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.